Yoo yaarka fuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya kan ilaalaa jirtan kun Finfinnee Integrated Broadcasting dabaree oduuf odeeffannoo rageennee jirra. Oduuf odeeffannoo guyyaa har'aa isinitti himuu fi kaa'ila kaameraa duratti argamne Amboruu Mashii waayilii kee kan yeroo maraa Mulallisaa Lamuuna waliin ta'ee jira. Gama ogummaa teeknikaatii fi kaameraatiin nu qajeelchaa istiidiyoo kana keessatti kan waliin turu seenaa lammiin waliin ta'eetii jira. Lallisaa baga nagaan dhufte jecha oduuf odeeffannoo keenya har'aatiin ajandaawwan qabannee jirru mee wantoota ijoo ta'an wantoota miidiyaaleen qabatanii baajiran keessaa kaa qabattee jirtu ka biyya keessaarraa mata dureerraa nota tuqe. Egaa akkuma beekamu arras dabaree oduuf odeeffannoo keenyaatiin odeeffannoo aktuwaa ta'an irratti fuulleeffachuudhaan dhimmoota sadii irratti dubbachuuf asitti argamneeti kan nuti jiru jechuudha. Isaanis immoo oduu biyya keessaa dhimma aktuwaa ka biyya Itoophiyaa yeroo ammaa kanatti jirtuutii fi ka biyya alaa immoo dhimma Taliibaan innis dhimmooma keenyaan kan walitti dhiyaatudha. Gama biraatiin dhimma hiit keessatti taa'atii jiruunillee hin kaasna. Haa ta'uuti egaa dhimma biyya keerraa kanarratti dubbachuudhaaf qabanneeti jiru. Inni jalqabarraa dhimma biyya keessoo Itoophiyaa hooggantuun dhaabbata gargaarsa USAID jechuudha kan Ameerikaa Samantha Power dhimma Itoophiyaa irratti waa dubbataniitti kan isaan jiran keessattuu dhimma lolaa naannoo Amaaraaf Affaariif fi naannoo Tigraay gidduu jiru. Itoophiyaan hokkoraa fi dararaa hamaa keessatti lolichi gataa kan jira jechuudhaan ibsa baasanii jiru fuula tiwiitarii isaanii irratti jechuudha. Sanarratti kan dubbannu ta'a Samantha Power erga Itoophiyaa dhufanii deebi'anii booddee maal akka jedhanillee tuttuqnee akkasuma maal qabatanii akka ba'an ni kaasna. Gama oduu biyya alaatiin ammoo dhimma Afgaanistaaniif Taliibaan irratti jechuudha. Waadaa Taliibaan erga aangoo teessoo mootummaatti qabatee galeetii tureetii fi yaaddoo dubartoota Taliibaan akkasumas immoo waraanni US Taliibaan gadhiisee bahu hordofe qondaaltonni mootummoota garaagaraa yaaddoo qabaniitii fi sodaa fi qeeqa Ameerikaa irratti gataatti jiran irratti fuulleffatu. Gama biraan wantoota achi keessatti mul'atanii fi taatee erga Taliibaan aangoo qabatee taa'atii jiru ni kaasna. Kasi biraa afitti dabaliitii oduuf odeeffannoo keenya mataa sarraa eegallu. Hayyee irraa ati mataa tuttee turte yeroo jalqabaa akkuma kaaftee turte san keessaa inni tokko waa'ee heet irratti naasofna. Heeti biyya akka malee hiyyeettii taatee fi akka nama lammoo gaaga'ama sababoota namtolcheetii fi kan uumamaatiin illee yeroo ammaa kan akka malee rukutamaa jirtu irratti yeroo ammaa kana rakkina taalee yeroo ammaa kanatti heetiin keessa jiru irratti bal'inaan kan haasofnu ta'uu odeeffannoo keenyaa guyyaa har'aatiin ka biyya keessarraa eegaluu waan nu dirqisiisuuf mee ka biyya keessaatiin akkuma beekamu Itoophiyaan gara ammaa baatiiwwan 10tti siqaa jirti haga walii wal loluu eegalte jechuudha. Biyyoonni fi miidiyaaleen hedduun illee wal waraansa wal waliinii jedhaniiti kan isaan gabaasanii haa ta'uti garuu miidiyaaleen biyya keessaatiif amma lammoo karaa qaamolee hooggansaatiin kan dubbatamaa jiru akka waan waraana sababa seera kabachiisuutii fi banameetti kan laallamu yoo ta'u gama kaaniin ammoo miidiyaaleen addunyaas dabalatee qaamoleen adda addaa wal waraansa wal waliin Itoophiyaan keessa seentee jirtu kanarratti miidiyaaleen gabaasaatti kan jiran Itoophiyaan yeroo hedduu deddeebiidhaan hooggantoonni Itoophiyaa miidiyaalee addunyaas ta'ee qaamolee gargaarsa idil addunyaa koomataati kan isaan turan maddii teenna qofatti jallisanii yakkootawwan raawwatan gabaasuu akkanuma lammoo akka cubbuu mootummaan Itoophiyaa qofa hojjetuutti ilaalaa jiran mootummaan federaalaa qofti jechuudha. Haa ta'uti harka irra qabanii jiru. Humnooti TPLF irra harka qabanii nurratti gabaasa ciccimoo nurratti baasaa jiru kan jedhu. Mootummaan Itoophiyaa yeroo irra deddeebiidhaan waan kana irratti komata akka ture yaadannaa keessaa yoo ta'u mootummooti biyyoota lixaa jechuudha kanneen humna qabanii G7 kanneen jennu sun biyyoota Itoophiyaa irratti dhiibbaa geessaatii jiru. Kun immoo yakkadha jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa akkuma tokkaaste komataatii turanii gama biraatiin miidiyaalee gurguddoo idil addunyaa eeyyama guutuu qabaatanii biyya kana keessa socho'uudhaan gabaasa dhimma waraana biyyattii irratti taasisaatii turanillee eeyyama isaanii haqa hordofee yakka raawwataatii turan waan haala roga qabataniitti kan hojjetan jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa akka malee komataati kan inni ture jechuudha. Kanas ammoo UN dabalatee gamtaa mootummoota gamtoomanii qabatee akkasumas Human Rights Watch dabalatee keessattillee atilees biyya keessattillee dhaabbata mirgoota namoomaaf falmu kan damee Itoophiyaa yeroo garaagaraatti komataati ture. Dubbii himaa ministeera Itoophiyaa haa ta'u kan biyya keessaa kan federaalaa rakkoo gama waraanaatiin mudatu mootummaan Itoophiyaa dhiibbaa akka malee geessaatii jira jechuudha. Falmitoota mirga namoomaa sanarratti fuulleffatanii gabaasaalee isaan baasaatii turan mootummaan Itoophiyaa komataatii ture. Amma garuu sanaan Samantha Power egaa tokko jechuudhaan dhimma Itoophiyaa irratti rakkoo lolli naannoo Tigraayitti eegaleetii sun gama Affaariif Amaaraatti babal'atee lammiilee hedduun akka beelaan akka buqqa'an akkasumas immoo kanneen dararaa hamaaf akka saaxilamaniif taasise kanarratti lolli kun akka malee lola
haalli taa'atii jiru waraanni deemaatii jiru keessattuu waraanni ollaan waliin taasisu akkasuma biyya tokko keessatti kan waliin nyaataatii waliin dhugaa akkasumallee wal bushee wal jala deemaa ture gaafa walitti galagalee wal nyaatu lolicha akka malee heddummachuudhaan lammiileen biyyattii kisaaraa siyaasaatii fi akkasuma kisaaraa diinagdee hamma biyyattiin keessatti kufteetii jirtu gama biraatiin immoo wallaansoo jiruuf jireenya lammiilee biyyattii akka malee kan addeessu ta'uu fi gama biraatiin hegeree Itoophiyaaf illee yaaddoo ta'a lolli kun jechuudhaan kan isaan dubbatanii kanaaf immoo falli waaraa waan jira fallichis immoo TPLF humni TPLF jechuudha. Lola kana guutummaan guutuutti humna waraana isaa Affaariif naannoo Amaaraa keessaa buqqaasee karaa nagaadhaan itti adeemamuu qaba kan jedhudha kan isaan jedhanii haa ta'uti malee garuu gama mootummaa federaalaatiin lolli TPLF taasisaatii jiru waan dubbatanii qaban samantaa ba'uur jechuudha garuu mootummaan kan TPLF jechuudha mootummaa naannoo Affaarii fi kan naannoo Amaaraa waliin gochaatii jiru humnooti isaa achi keessaa haa baasuudha malee mootummaa federaalaa wajjiniin lolli kallattiidhaan jiru maal akka ta'u irratti xiinxalasa ta'u ergaa Tiwiitara irratti ka'anii waan dubbatanii qaban jechuudha. Amma asirratti isaan kan odeeffannoo kana kan isaan baasan karaa marsaa Tiwiitara isaaniitiin kanaan dura yaadanna yennaa ta'e gaafa samantaa paawar dhuftee Itoophiyaa daawwattee deebitutti kan sii waliin haasofte ministeera nageenya Itoophiyaa waliin haasoftee turte ministeera muummee argachuu hin dandeenye kanaan ol qabatee ambaasaadar Diinaa Muftiin ibsa kennee ture asirratti samantaa paawar haga asii turtetti waanuma gaggaariin waliin dubbatte garuu gaafa achi deebitu waan isiin dubbattu kan waliin ilaallu ta'a kan jedhan gaafa achi deebitu immoo siin keessaayyuu torbee duraa keessa wanni isiin dubbatte keessaa inni tokko mootummaan federaalaa gargaarsa akka naannoo Tigraay hin dhaqqabnee fi dhiibbaa godhaa jira kan jedhu irratti dubbatteetti kan siin turte haa ta'uti garuu mootummaan Itoophiyaallee uma kanaan wal qabate yeroo hedduu komii komataa ture sekireetarii waajjira ministeera muummee kan taate Bileeneessiyyuu millee yeroo miidiyaaleedhaaf ibsa kennitutti hawaasni addunyaas ta'ee miidiyaaleen addunyaa akka isaan waan TPLF raawwataa jiru irratti cadhisan anana ajaa'ibaa maaliif wanni kun godhame kan jedhu ifatti gabaa gadi baanii miidiyaadhaan afaan addunyaa hundi dhageettu afaan Ingiliziitiin yeroo isaan dubbatan dhageenyeeti kan turre. Kanuma hordofee immoo yeroo duraatiif maddii roga komaatii mootummaan Itoophiyaa kaasaa jiru kanarratti samantaa paawar humnootiin TPLF fi naannoo Amaaraatii fi kan Affaar keessaa ba'anii gara mariitti akka fuulla'an mariidhaan dhimma kanarratti dhimma rakkoo isaanii akka furatan wanni kun dararuma uummata Itoophiyaa dheeressiti malee faayidaan waraanni kun fiduuf jiru hin jiru. Dhumarra waraanni kamiyyuu dhumarra yaadatta'u ta'e akka xiinxalaatti illee kaasuu dandeenye Sudaan kibbaa wal waraansa waliin keessa turte keessayyuu akkas wal fixanii nama agarsiis wal fixee dhumarratti ammoo Riek Machaarii fi hoogganaan biyyattii waliin ta'aniiti kan isaan mari'atan uummatichi dhumatee ture waamicha godhaatti kan bobbaasaa gara turan uummaticha gara waraanaatti bobbaasaa kan turan mootummaan biyyattii illee Juubaa keessa taa'ee waamicha godhaa ture akka nama wal fixuuf jecha lammiileen biyyattii lallaban hin duuba dhumarratti mootummaa waloo hundeessanii biyyattii hoogganuu eegalaniitti kan isaan jiran isuma kanaan wal qabatee TPLF fi humnootii isaanii naannolee keessaa baasuu qaba amma kanarratti kan isaan dubbataniif inni tokko haleellaa Affaar Galikooma jedhamu naannoo Galikooma jedhamu irratti iddoo daawwattoonni yookiin baqattoonni bakka tokkotti deebi'an irratti raawwatame jedhame san mootummaan Itoophiyaa TPLF waan kana raawwate jechuudhaan kan inni dubbate namni gara 200 du'eeti kan inni jiru daa'immanii fi haadholiin fakkeessa baqatan warra gara 100 ta'an keessa jiranii wargama TPLFtiin immoo dubbii himaan isaanii karaa ergaa Tiwiitaraatiin barreessaniin waan kana nuti harka keessaan qabnu ka jechuun dubbatanii turan Dabra Taaborii yaadatta'u ta'e torbee duraa keessa haleellaa magaalaa irratti meeshaalee waraanaa gurguddaadhaan raawwatameen sibiila achitti qolaanfameen maatii tokko qofa keessa gara nama 5 du'uu miidiyaaleen gabaasaati kan isaan turan kanaan wal qabatee naannolee kana keessatti kana dura haleellawwan akkanaa kun kasaan irra deddeebiidhaan raawwatamaa turan naannoo Tigraay keessatti amma immoo gara naannoo Amaaraa fi naannoo Affaarii keessatti yeroo inni ta'aa jiru miidiyaaleen gabaasuu irratti argamu kanaan wal qabatee immoo samantaa paaworillee humnootiin TPLF naannoo kana keessaa abbaa wakka qabanii fi gadi ta'anii gara mariitti akka fuulla'uu qaban kasaan dubbatanii kun immoo yaamichi mootummaan Itoophiyaa godhaa sanaan kan wal fakkaatudha haa ta'uti kan durallee samantaa paawor dura jechuudha dhimma kanarratti fuulleeffachuudhaan ibsa kennaa akkasuma yaaduu waraanattiidhaan kan qabaman dhimmi kun karaa nagaa akkasumas immoo siyaasa giddugaleessa ammateef marii waaltawaa ta'een godhamee siyaasni biyyattii furamuu qaba jechuudhaan akkasuma ministeerri dhimma alaa US akkasuma
UN gaafataatii turanii mootummaan Itoophiyaa rakkoo siyaasaa isaatii kana taa'ee marii biyyaalessaa geggeessuudhaan furuu qaba jechuun himaati kan isaan turanii ka'ammaa kun garuu Samantaa Paawur kallattiidhaan humnootiin TPLF fi waraana isaanii naannoo Affaariif naannoo Amaaraa keessaa baasuudhaan nagaa buusuu irratti ta'anii mari'achuu qabu kan jechuudhaan kallattiidhaan kan ija isaanii baasanii kan dubbatan jechuudha. Haa ta'uti yeroo ammaa kana jechuudha naannoo Affaariif naannoo Amaaraa keessatti lammiilee 250,000 oltu sababa beelaatiin dhaameeti kan isaan jiranii. Beelaan akka malee rukutamaniiti kan isaan jiran jechuudha. 250,050 jechuun akka malee lakkoofsaan heddummatudha. Naannoo Amaaraa keessatti immoo kallattiidhaan nama miliyoona tokkotti lakkaa'amutu qe'eesaatirraa buqqeetii jira. Akkasuma kan akka jalqaba kaasne yoo Affaar keessattis immoo lakkoofsa kan hin kaa'amne namoota hedduutu dararaa fi beela hamaadhaan saaxilameetti kan inni jiru jechuudha. Naannoo Amaaraa keessatti akkuma to'amuu kaastee aleellaa Dabra irratti qaqqabameen kan Geetaachoo Raddaa faallee numiti hin qabnu jechuudha. Yaada kennan hin qaban isarratti bal'ina yaada kennan hin qaban garuu kan Gaaleekomaa Affaaritti yaada kennaniiti kan isaaniif naannoo Amaaraa keessatti keessumaa nama miliyoona tokkotu buqqee sababa lola kanaaf jechuun lakkoofsa akka malee heddummataadha jechuudha. Kanaan egaa waan naannoo Amaaraaf naannoo Affaar akkasuma humnootiin TPLF fi kan mootummaan federaalaa itti jiran kun akka hooggantuun dhaabbataa gargaarsa idil addunyaa kan USAID jechuudha kan Ameerikaa Samantaa Paawur dubbatan kanatti falli ni argama ni argama laata yookaan waamichi kun jalaa awwaatama moo awwaatamu laata kan jedhu kan kaasnu yoo ta'e gama kan keenyaatti achas yoo dhufne ammoo naannoliin akkasuma mootummoonni idil addunyaa akkasumas kan federaalaa akkasuma dhaabbatni mootummoota gamtoomanii rakkoowwan naannoo Oromiyaa keessatti ta'an beelawwan naannoo Oromiyaa keessatti kaka'atii jiran quban qabanii hin dubbatanii irratti hin dhukkubsatanii dhiibbaa uumuudhaafis haa ta'u gargaarsaafis waan garaagaraa takkallee mul'ateetiin beeku. Haa ta'u dhimmi kun hayyotii yookaan hooggantoota keenyatu dippiloomaasii biyyaa irratti hin hojjenne immoo akkasuma beela uummata keenyaatu fuula addunyaa irraa dhokatee ta'e immoo maali kan jedhu gaaffiisitti gata. Fakkeenyaaf amma dheengadda Baaleetti gabaasaalee akka nama gaddisiisuutiin jechuudha lammiilee hedduun buqqaanii akkasuma beelaaf saaxilamaati kan isaan jiranii. Sun immoo sababa hongeen dheerateefidha. Akkasuma lixa Oromiyaa keessatti sababa waraana waggoottan 3 fuuldarraan cinneen gaggeeffamaatti jiru akka malee uummanni beelee akka malee dararama hamaa keessa jira. Amma immoo ciruma isaatiiyyuu rakkoowwan intarneetaa fi tajaajila intarneetii illee citeetii jira. Akkasuma kibba Oromiyaa keessatti rakkoo wal fakkaataa akka humna waraanaatiin meeshaa beelaa ittiin reebaman ta'anii kan isaan dararamaatti jirani. Amma asirratti bal'inaan waan dubbatamuu danda'u yaada dansaadha kati kaafte inni tokko amma miidiyaaleen addunyaas ta'ee dhaabbileen gargaarsa idil addunyaa kan jiran yoo Finfinnee seenanu hirbaan kan isaan itti baqatan gara Maqalee yookiin immoo gara Affaar yookiin immoo gara naannolee Amaaraa kanatti kan isaan deeman gara kaba biyyattiitti deemanii miidiyaaleen biyyattii garuma san fuula qabatee dubbata malee uummanni hawaasni Oromoo keessaa yoo kan Oromiyaa lixaa giddu galeessaa fi kibba keessa jiraatu rakkinawwan adda addaatiif saaxilamaa akka jiru miidiyaaleen uummata kanaaf dhaabbatanis ta'ee wama waraanaa kaabaa kanarratti xiyyeeffatu malee iltiin kennameef hin jiru. Ilti gara kana kennantee hin jirtu. Fakkeenyaaf gama lixa Oromiyaa yoo fudhanne lixa Oromiyaa keessattuu godinaalee Wallaggaa Arfan godinaalee naannoo sanitti hidhattootaa fi mootummaa jidduutti wal waraansi yeroo dheeraaf akka ture beekamaadha. Waan kun irraa fokkifannee irra darbuu dandeenyu naannoo san keessatti yeroo irra deddeebiidhaan hidhattootaa fi mootummaan wal lolaati kan isaan turan. Naannoo sanitti waraanni waggaa 3 ga'ee jira. Waraanni Tigraay waan ila miidiyaalee addunyaa dura bu'e malee yookiin immoo hogganoonni Tigraay waan keessatti argamaniif ila bu'e malee uummanni Oromoo kan hogganoonni isaanii hin dubbanneef yookiin immoo kan uummanni addunyaa quban qabne akka malee rakkataati kan isaan jiran. Kanarratti amma fakkeenyaaf dhaabbanni Amnesty International isa ta'u Human Rights Watch yookaan falmaa mirga namoomaas jechuudha ji'a tokkoon asitti akka malee beela uummata kanaa waraanaan dhaanamu uummata kanaa irratti ibsa akka baasaatii illee jiran. Kana immoo mootummaan Itoophiyaa yeroo darbee Amnesty International isa ta'u kan falmaa mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii jechuudha kan Itoophiyaa keessa jirullee komateetii ture. Haa ta'u rakkoowwan akkasii kun gaafa heddummataatii deemu biyya kana keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf amma waan Tigraay achi deebine yoo kan fakkeenya kaasnu ta'e Samantaa Paawur torban darbe keessa gargaarsa namoomaa midhaan nyaataa naannoo Tigraay qaqqabsiisuudhaaf mootummaa Itoophiyaatu danqaan itti uume kan qilleensarraatii fi kan lafarraas mootummaan gargaarsa sana cufeetii ture jechuun himattee turte. Gama biraan mootummaan Itoophiyaa ammoo gargaarsi taasifamuu qabu karaa kallattii kaa'ameetiin ta'uudha qaba malee hidhattootaaf yookaan immoo qaamawwan aleellaa geessaatii jiraniif meeshaan waraanaa akka hin qaqqabneef sodaa jedhuutii fi sakattaa cimaadhaan geggeeffama jechuun deebii kenneefii ture. Amma immoo Samantaa Paawur as deebi'uudhaan aleellaa Tigraay TPLF geggeessaa jiru dhaabbachuu qaba jechuun waan wal faallaa ta'e torban tokko keessattidha kan isaan taa'isaniitii jiran. As gama keenyatti deebitu immoo rakkoomti
ajandaa ta'e waa'ee rakkoo uummata keenyaa irratti gargaarsa godhamuutii fi gargaarsa godhamuu dhabuu irratti ajandaa ta'e Amnesty International waan baasan fudhatee kan irratti hojjetu hin argamne. Akkasuma gabaasaalee falmitoonni mirga namummaa baasan irratti hojjechuudhaan eenyutu beelee hagamtu beelee waraana hagamtu uummata waggaa sadiif waraana keessa tureef gargaarsi hin barbaachisu moo hin barbaachisu kajeelu irratti sanarratti dhaabbatni fudhatee ofirratti hojjetee gama kanaan dhiibbaa geessisuu danda'u tokkollee hin argamne. Kun maaliif kan jedhu yoo ta'e fakkeenyaaf jarri waggoottan 27 waliif aangoo biyyattii of harkatti qabachaa turuun isaanii dippiloomaasii biyyattii irratti akka isaan namoota guguddoo dhiibbaa uumanii wajjin wal baranii rakkoo isaanii afaan addunyaa kaa'an taasiseera ta'uu danda'a. Keenyas ammoo dararaawwan waggoota 27 turan. Akkas waggaa tokko booddee ammas deebi'ee rakkoowwan tuttureen jijjiiru beelli hamaan dhalateetti jira. Rakkoowwan tutturaniitii fi fallee waaraa waan kaa'amaatti jiru wanti akkas jedhamee hin dubbatamne baay'eetu jira. Amma kanaaf immoo rakkoodha jedhamee kan akka fakkeenyaatti godhamuu danda'u keessaa tokko. Kana malees immoo gama biraatiin afaanitti ansi qaba. Ammas kaarayyuu keessatti rakkoo hamaatu sababa daangaatiin illee dabalatee kaa'amaatti jira. As yeroo torban lamaan kana keessatti rakkoo hamaa akka malee dararamaa qeerraa buqqaa'uutii fi daangaa irratti namoota baay'eetu miidhaa jira. Sanaan illee dubbachuu irratti qaamni fala kaa'atillee jiru sana itti dabaluuf. Amma fakkeenyaaf akkuma ati kaachee jirtu kanatti naannoo karrayyuu kanatti godina shawaa kana keessatti rakkinaawwan ka'aa jiraniif jechuudha. Qaamni itti waan kana dubbataa jiru hin jiru. Gameeyyiin uummata kanaaf hin dubbanne jedhanillee waanuma miidiyaaleen addunyaa farsaniif waanuma kaabaa kana hafarsu malee rakkinni uummata kana keessa namni gadi bu'ee barreessaa jiru illee hin jiru. Uummata kana miidiyaaleen afaan irraa qabatanii gurratti kennuu didaniira waan ta'eef uummanni kun sooshaal miidiyaadha kan inni hordofu yeroo ammaa kana akka madda odeeffannootti kan yeroo deddeebiidhaan kaasaa ture. Kanaaf jedhaniitu gama sooshaal miidiyaatiin ajandaa uummata kanaaf uumuu hin dandeenye warri gameeyyii hawaasaa miidiyaa hawaasaa jedhaman kun harkuma dhawaa arrabaa fi qoosaa irratti saakaasaati isaanii kan dabarsaa jiran. Uummanni keenya rakkataati kan inni jiru. Baalee keessatti beelli jira. Midhaan uummanni facaafate godina Gujiif Booranaa keessatti sababa hongeetiin sababa roobii yeroo isaa darbee roobeef badeetti kan inni jiru beelli dhufuuf qophaa'ee jira. Uummanni beela'uuf qophiirra jira yeroo ammaa kanatti. Kun gabaasa uwwisa miidiyaalee barbaada. Miidiyaaleen waan mataarra qabataniif warri gameeyyii miidiyaa ta'an kun gama kanatti bobba'anii uummataaf sagalee ta'uu kan isaan qaban. Gargaarsi hoo midhaan nyaataa. Gargaarsi uummata Oromoo Wallaggaatiif hin barbaachisu uummata rakkoo keessa jiru. Waraana waggaa 3 keessa tureera uummanni kun. Booranaaf Gujii keessatti gargaarsi hin barbaachisu. Gama Baaleetiin uummanni beelaa jiru kun gargaarsa hin barbaachisu kan jedhu hojii manaa namoota sagalee uummata kanaaf taana jedhanii fi akka inni ta'u gooneeti. Kanaaf kana ka jenneef kakaasniif ammoo dhiibbaa dhaabbileen gurguddoo addunyaa irratti sagalee qaban gama gargaarsa midhaan nyaataatiif gara sana taasisaatii jiran as gamanattis mul'achuu qaba. Qaamonni dhimma ilaalan gamas dhiibbaa geessuu qabu kan jedhu dhaamsaa oduuf odeeffannoo keenya ta'uu isaati jechuudha. Kana yoo jenne yeroo keenyatti fayyadamuudhaan gara oduuf odeeffannoo keenya biyya alaa qabannee jirutti wayita ceenu immoo Ameerikaan loltoota ishee Afgaanistaan keessaa baasuu hordofee torbanoota darbe keessatti jechuudha. Talibaan humnootiin jajjaboo loltoonni ta'an aangoo mootummaa biyyattii dhuunfataniiti kan isaan jiranii. Aangoo sana dhuunfachuudhaa fi teessuma biyyattii qabachuu hordofee lammiileen biyyoota garaa garaa keessa jiran kan Ameerikaa, kan British akkasuma kan Jarman walumaa gala lammiileen waraqaa eenyummaa yookaan immoo green card kan jedhamu kan biraa qabatan biyya sana keessa socho'uudhaaf yaaddoo jabaa qabaataatii turaniitii fi akkasumas Talibaan gaafa aangoo qabatan ibsaa gaafa kennan miidiyaadhaaf lafa gaafa laatan waadaawwan gurguddoo galuu isaanii hordofee akkasuma yaaddoo dubartoota amantii musliimaa hordofaniitii fi sirna sheeriyaa humnootiin Talibaan kun hordofanii fi hojiirra oolchuu barbaadan irratti yeroo keenyatti fayyadamuudhaan daddafnee waa tuttuqnee saayitii keenyatti fayyadamnee adda baana. Jalqabuma akkuma kaaftee turte akkuma mootummaan Ameerikaa achi keessaa godaanee loltoota achi keessaa fe'atee fi akkuma qaamoleen achi keessaa warra Ameerikaa gargaaraa turan achi keessaa baqataniin Taalibaan haleellaa gurguddaa raawwattee magaalaa guddittii qabatteetti kan turte kan bolu keessa qubattee turte akkuma qubatteen immoo yaadota isiin kaaste keessaa inni tokko waadaa dubartootaaf kan isiin galte seera shari'aa irratti kana dura miidhaan cimaan dubartoota irra gahaa ture. Dubartii tokko yeroo tokko funnaan isiirraa muranii akka turan yaadanna. Rakkoowwan gurguddoon dubartoota irra gahaa turan eega immoo Taalibaan achi keessaa baatee dubartoonni aangoo argataa turan ministeera ta'anii jiranii kantiibaa ta'anii jiran yookiin bulchitoota biyyaatti kan isaan ta'anii poolisiilee ta'anii turan uffataawwan dura dhoggamaa turan illee akka uffatanii fi carraa argataniitti kan isaan turan gama kaaniin immoo TV lakkan laallefaa dhoggamaa turan sirballi akka dhageeffannee sinimaa seenanii rakkoo wantoota akka bashannaniif dubartoonni dhoggamaati kan isaan turan eegisan garuu paarlamaa biyyattii keessa dubartoonni akka seenan godhameef dhibbantaan 27 dubartoota yookiin lakkoofsaan paarlamaa biyyattiin qabdu keessa 69 dubartoota akka ta'u godhamee ture. Amma wanni kun itti fuufama waadaan galame kun dhuguma qabatamaan hojiirra oolu kan jedhu dubartoonni ammayyuu yaaddoo akka qabanii gama miidiyaaleen gabaasa isaaniitiin baati kan jedhani. Gama kaaniin immoo loltoonni Taalibaan namoota gisee duraa san warra Ameerikaa kanaaf akkanumallee mootummaa Shariif Gaanii cinaa hiriiranii dhiibbaa Taalibaan irratti godhaa turan haaluu baafatu eegalanii kan jedhan gurbatamee ture. Dubartoonni fa'aa
odeeffannoowwan isaanii kana dura ture kan karaa sooshaal miidiyaatiin ture haquu irratti bobba'anii kan turanii mootummaan kun nuuf ta'edhanii sodaataniiti kan isaan jiran haleellaawwan haga gorra'uutti lubbuurraa muruutti kan siin raawwataa turte kana dura gaafa hoggaa kana dura biyyatti hoogganaa turte jechuudha. Kanaaf sodaan akka malee akka qabanii fi akka malee heddummataatti jira kana keessatti ammoo akkuma gadda kaasnaa turre dubbii himaan warra Talibaan sodaa kana irratti illee ibsa kenneeti kan isaan turanii nuti namoota dhiiga faallaa keenya dhaabbataatee turan dheebotuutii miti nun aangoo biyyattii ka qabanne waa baay'ee sirreessuutti jedhanii waadaa galanii turanii waadaan sun maal fakkaata kan jedhuutii fi keessattuu barreessaa olaanaa naatoo Jeensi Stoltenberg dhimma kana irratti waa baay'ee dubbataniiti kan isaan jiran jechuudha. Waanni hagayya 31 mootummaan Ameerikaatii fi akkasuma kan Jarmanii UK wal ta'uudhaan loltoota isaanii gara Afgaanistaanitti bobbaasuudhaan mootummaa naatoo dhaabanii biyyattii keessatti waan baay'eedhas kan isaan dhaabaniitii turanii. Kana hordofee Ameerikaan loltoota ishee erga baasteedha karaan hundumtuu banamee jechuudha. Waraanni Talibaan akka inni qabateetii jiru yeroo ammaa kana immoo lammiileen akka Ameerikaa, British, Jarman waraana loltoota isaaniis haa ta'u waan hundumaa achi keessaa baasaniiti kan isaan jiranii haa ta'uti malee garuu gidduu kana taateewwan mul'ataatii jiruun biyyoonni lammiilee achi keessaa qaban babaafachuudhaa fi daandii xiyyaaraa idil addunyaa kan Afgaanistaan keessatti argamu jechuudha sana itti fiigaatti kan isaan jiranii rakkoowwan achitti mudateen immoo namoonni heddummachuudhaan wal kukuffisanii walirra yaa'uudhaan namoonni mimmiidhamaati kan isaan jiran jechuudha. Akka Sky News dubbatee dhimma kana baasetti ammoo rakkoowwan namoonni baay'een rakkoo wal dhiibuutiif wal itti heddummachuudhaan qaqqabeetiin akka malee namoonni miidhamaa kan jiranidha. haa ta'u sodaa maaliin akka uumameef keessattuu Ameerikaan IS yeroo ammaa kana rakkoo kanaan dura gabaa guddoo daldala addunyaa kanaan warqitaata irratti geessaatii turaniin yeroo lammataatis humnootiin Talibaan da'oo ta'uudhaan rakkoo geggeessuu malu sodaa jedhu kaa'atteetti kan isheen jirtu. Haa ta'uti sodaan sun maalirraa madde kan jedhu ammoo maddi miidiyaalee garaagaraa waan na baaseen qabu callisaniituma Ameerikaan sodaa ishee yeroo lammataatii fi qoqqobbii ofirratti kaa'atii jirti. Naasuu keessa seenteetti jechuudha humnootii Talibaan kan sababni isaas immoo IS'dhaaf isheen dahoo taatee ka turte yeroo ammaa kanas immoo deebitee haleellaa Ameerikaa irratti geessuu haaloo bahuu dandeessii kan jedhuudhaan jechuudha. Garuu gama humnootii Talibaaniitii wanti kana jedhamee karoora Ameerikaa rukutuuf isa ta'u lammiilee Ameerikaa Afgaanistaan keessatti hafan irrattis haaloo bahuudhaaf wanti kallattii kaa'atan hin jiru. Gama biraatiin ammoo wantoonni mootummooliin gurguddoo addunyaa kanaa dudubbataatii jiranii Ameerikaan loltoota ishee achi keessaa baasuun biyyattiin akka garmalee miidhamtuuf biyyoota lixaa irratti dhiibbaan kan geggeessifamu ta'uu isaati kan isaan sodaatanii kaasaatii jiranii. Gama biraatiin ammoo ministeerri muummee duraanii UK Tony Blair dhimma kanarratti Ameerikaan loltoota ishee Afgaanistaan keessaa baasuun rakkoo hamaadhaan dhimmi kun dhimma nama suukkanneessuu fi nama sodaachisuudha. Humnootiin Talibaan karaa fuulduraatti biyyoota lixaa irratti maal akka gochuu yaadan tilmaamuu dhabuudha jechuun sodaa qaban mul'isaniiti kan isaan jiran jechuudha. Gama biraatiin kaka'umsi Ameerikaan loltoota ishee Afgaanistaan keessaa baasuu ammoo tooftaa siyaasaati jechuudhaan immoo pirezidaantiin UK duraanii kun qondaalli siyaasaa gameessi kun Ameerikaan teeqamaati kan isii deeggaranii fi michooti isiillee qeeqaa jiranii wanni kun akka waan injifatamuutti yookiin immoo humni Ameerikaa yeroo ammaa kana dadhabaa akka ta'e kana dura miidiyaalee yeroo garaagaraatti qabannee baaturre nutillee Ameerikaan humni isii dadhabaa akka jiru kan jedhu shakkii akka qabanii fi warri isitti addatan warra akka Jaapaanii fi Yuunaayitid Kingdom kasii jala wixxifatan kunniin immoo yaaddoo keessa akka galanii jiran gabaasa raawwachuun hin danda'ama. Odeeffannootiin keenya dhumaara daayirektar keenya waan nun jedhaniif gara odeeffannoo keenya lammataatti duraarri gaarii. Sanatti osoo hin ce'in garuu lammiileen Jarman kan Ameerikaa yeroo baqataatii jiran kanatti jechuudha daandii balalii xiyyaaraa keessatti jechuudha yookaan immoo xiyyaara keessatti dubartoonni sodaa humnootiin Talibaan kan mootummoota Afgaanistaan duraa waliin hojjechaa turanii fi qondaaltota mootummoota warra lixaa waliin hojjetaatii turan yeroo baqatan kanatti kan xiyyaara keessatti dhiyaatii jiran illee ni jiru. Yeroo ammaa kana daandiin balalii kan nageenya Ameerikaa ibsa baaseetii jiruun xiyyaara keessatti dubartiin deesse tokko intala durbaa deesseeti kan isheen jirtu jechuudha. Kunis immoo sodaarraa kan ka'e xiyyaara keessatti deessee jiraachuu ishee odeeffannoo kana biraan itti dabaluu fedheeti. Gamoo odeeffannoo keenyatti aanutti fuuceenee saayitii keenya adda. Akkuma beekamu hangafa mata duree keenya irraa tuqnee jira dhimma Heetiiti kaafnee jirru. Heeti biyya kolonii Faransaay jala akka turte beekamaadha. Gama biraatiin immoo hagayya 7 bara faranjoota kama keessa dabarre kana jechuudha. 2021 jechuudha. Hoogganaa isaanii pirezidaantii Jonevel immoo isiin akka ajjeefame yaadannaa jeneraal Meezii mana isaaniitti haleellaa irratti raawwatameen kan inni ajjeefame eegisan immoo Heeti tasgabbaa'uu hin dandeenye rakkinoota waan adda addaatti saaxilamaatti kasiin turti kanumaan wal qabate rakkinni cimaa
dhugumaan heetii keessa akka jiruu fi heetii yeroo amma biyya addunyaa kanarra hiyyeettii fi tasgabbaa'uu dadhabde kan rakkina gaaga'ama diinagdee kan hawaasummaa fi siyaasaatiin waxalamaa jirtu addunyaa irratti sadarkaa duraarra jirtu jechuudhaan miidiyaaleen irratti gabaasaati kan isaan jiranii dhaabbanni mootummoota gamtoomaniis dabalatee mootummaa Ameerikaa akkanuma warra gurguddoo ta'an kun heetiif waadaa galaa turan malee heetii ammaa yoo rakkina cimaa keessa akka jirtu miidiyaaleen dubbataa kan jiran torbee duraa keessaa yaadannoo ta'e balaa kirkira lafaa isa guddaa lakkoofsa kirkira lafaatiin godhamu torba tuqaa lama geewu inni guddaan achitti raawwatamee kan ture sababa kanaaf immoo namoonni 2,200 caalan du'anii kan miidhaman immoo 12,000 kagaa miidhamaniiti kan isaan jiranii gama kaan immoo namoonni 333 yookiin 344 ta'an achi buuteen isaanii dhabamee kan jiru namoonni gara 10,000 ammoo qe'ee isaanii irraa buqqaaniiti kan jiranii kanumaan wal qabatee magaalaa biyyattii san keessatti argamtu keessaa isii tokko keessatti namoonni gara 53 ta'an manneen gara 53 ta'an barbadaa'aniiti kan isaan jiranii heetii biyya rakkoo cimaa keessa jirtu waan ta'eef dhaabbanni idil addunyaa itti cinaa hiriiruu qaba kan jedhuu fi qaamoleen idil addunyaa warra kana cinaa dhaabbatu akka qaban miidiyaaleen gabaasaatti jiranii kanaan egaa waan baay'eedha kakaasaati turre egaa ammaatti jechuudha garuu egaa heet keessatti mootummooliin addunyaa garaagaraas illee waadaa seenan malee rakkoo buqqa'uu akkasuma beela'uu waraanaan dararamuu biyya sana keessatti mudataatii jiru erga mootummaan aangoo biyyattii ofirraa qabu lubbuudhaan dhabamsiifamee booddee egaa baay'ee biyyattiin jeequmsaa maadhaaf saaxilamteeti kan isheen jirtu jechuudha ammas gargaarsa akka taasifamuufidha mootummoolee addunyaa akka taasisaatii jiranii dhaamsa dabarsuu malee keessa seenanii giddu seentummaadhaan waan isaan gargaaraatii jiran hin jiru kun jechuun immoo yaaddoo mootummooliin addunyaa garaagaraa biyya tokko yeroo isheen akka malee miidhamtuu fi akka malee dararamtu ibsa qofaatiif akkasumas haasaa qofaatiin gargaaruu qofarratti malee keessa seenanii dhiibbaa uumuudhaan biyyattii ijaaruu keessatti qaban akka duraatti jabaatee kan mul'ataa hin jirre ta'uu isaa nama hubachiisa. Kanaan egaa oduuf odeeffannoo keenyaa kan guyyaa irraa asuma irratti xumurre kan adda baanutaa jechuudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya egaa oduuf odeeffannoon keenya guyyaa irraa dhimmoota kanneen sadii irratti fuulleeffatee ture innis ammoo Itoophiyaa keessatti loloota yookaan immoo hokkora dhalateetii jiruun TPLF humnooti isaa naannoo Amaaraa akkasumas Affaar keessaa baasuudhaan lola dhaabee waan jiru mariin akka xumuru akkasuma hoggantuun dhaabbata idil addunyaa gargaarsa midhaan nyaataa akka USAID jechuudha. Samantaa Power waan jedhan irratti fuulleeffannee akkasumas immoo dhimma Talibaanii fi waadaa Talibaanonni dhimma dubartootaa irratti seenanii turaniif wantoota garaagaraa kaasaa gama hiiteen ammoo waan hafe akkasiin kakaasneeti kan isin faana turre. Kana qindeessuun kan isiniif dhiyeessaati turre Lalisaa Lamuu Waa'illikoo ammoo Borumashii gama ogummaa teeknikaatiin ammoo Seenaa Lammiinuu faana ture. Qophiileen FIB kanneen biroon itti fufu daawwadhaa isiniin jechaa gama keenyaan nagaa isinitti dhaammanna horaa bulaa deebana.